Jirra jirtu ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoonni madda walaabuu YouTube hundi keessanuu baga nagaa taatan. Igaanis nagaa galata rabbii arras viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra jechuudha. Viidiyoo irraa keessatti waa'ee Facebook akkamitti maqaa keenya jijjiirachuu dandeenya akkasuma immoo paaswoordii Facebook keenya akkamitti jijjiiruu dandeenya ka jedhu isin garsiisuu dhufe jechuudha. Egaa jalqabarra namoonni channel kiyya faaree dhuftan baga nagaan dhuftan channel kiyya subscribe godhaa. Channel kiyya subscribe godhuudhaaf madda walaabuu YouTube iddoo gubbaa kanatti erga search YouTube keessan search gootanii booda haala kanaan profile link yeroo isinii bahu mallattoo diimattee subscribe jettu kanarratti yeroo tokko tuqxu egas booda kan bilbilaa kanarratti akkasuma gubbaa all ta'etu kanarratti tuqxu jechuudha. Viidiyoowwan kanaan dura waa'ee Facebook akkasuma waa'ee WhatsAppis ta'ee wantoota hedduu as keessa kan gadhiise hedduutu jiru. Keessa gala ilaalaa irraa fayyadamaa akkasuma immoo yoo isinitti tole hiriyoota keessaniifis share godhuu hin dagatinaa jechuudha. Egaa kallattimaan gara barnoota har'aa yoo dabarru barnoonni irraa waa'ee Facebook jennee jirra. Facebook keenya akkamitti maqaa jijjiirraa akkasuma immoo paaswoordii isaa jijjiiruu dandeenya ka jedhudha. Jalqaba kallattimaan Facebook keenya keessa galla. Egaa Facebook keenya keessa gallee kaanee iddoo sarara sadii kana ni argitu jedhee yaada. Sarara sadii kanarratti yeroo tokko tuqna. Egas booda ol harkisuun setting and privacy ka jedhu kan jala jiru kanarratti yeroo tokko tuqna jechuudha. Egaa haala kanaan tuqne Facebookin keessan update ta'uu qaba jechuudha. Yoo update hin taane setting jaluma kana isinii baasa. Erga update ta'e immoo setting and privacy yoo tuqxanii kaatan setting isinii baasa jechuudha. Setting ka jedhu kanarratti tuqxu jechuudha. Egaa haala kanaan asirratti tuqxanii kaatan personal information ka jedhu kan tokko farra jiru kanarratti tuqna jechuudha. Egaa haala kanaan tuqne name ka jedhu kan gubbarraa kan kun jalli kun naannoon kun emailidha. Ka jalaa kana irratti tuqna jechuudha. Kan gubbaa jechuudha dhiifama wajjin. Egaa kan gubbaarratti tuqne kaanee name ka jedhu kun first name fi akkasuma immoo last name as jira. Anama maqaa kiyya jijjiiruu waan hin barbaanneef isin immoo iddoo kanarratti kan gubbaa first name jedhu kanarratti maqaa jijjiiruu barbaadan san kana haaluma salphaa ta'een irraa haquun akkasuma kan jalaa kanallee irraa haquudhaan maqaa barbaadan san irra barreessitanii kaatanii. Egaa haala kanaan maqaa irra barreessitanii kaatanii iddoo review change jedhu kanarratti tuqxu jechuudha. Egaa haala kanaan tuqxanii kaatanii asirratti maqaa keessan kan yeroo san jijjiirtan gubbaarra isinii baasa. Maqaa keessan immoo wal jala dabarsuu yookiin maqaa abbaa dursanii yookiin maqaa kan kee kan boodarra aanu akkas maqaa wal jijjiira jechuudha iddoo kanarratti. Garuu isin maqaa keessan ka jalqaba achirra barreessitan san kama gubbaarra irraa ta'ee jiru kan akkasuma iddoo kanarratti paaswoordii keessan galchitu jechuudha. Egaa waan hunda xumurtanii kaatanii iddoo save changes jedhu kana qofa gattu jechuudha. Egas booda maqaan keessan haala salphaa ta'een maqaa Facebook keessanii jijjiirtanii jirtu jechuudha. So anama Facebookii kiyya maqaa jijjiiruu waan hin barbaanneef haaluma amma argaa jirtan kanaan isiniif galee jedheetii yaada jechuudha. Facebookii keessan eega duuba kanarratti maqaa ka jedhu kanatti eega barreessitanii kaatanii maqaa jijjiiruu barbaadan tarii maqaa abbaas ta'uu danda'a. Maqaa fuulduras maqaa first name yookiin last name jijjiiruu barbaadan ta'uu danda'a. Maqaa barbaadan eega kana irraa hixanii kan irra barreessitanii kaatanii review change ka jedhu kana haala kanaan tuqxu. Eegas booda mallattoo raayitii kana isinii baasa jechuudha. Kan gubbarraa immoo kan jalaa filatta ka jedhu gubbaa waa lama isinii fida. Isin immoo maqama gubbaa kana filattu. Eegas booda paaswoordii Facebook keessanii asirra galchitu. Save changes ka jedhu kana gaduma tuqxanii maqaan keessan jijjiiramee jira jechuudha. Egaa amma immoo karaa akkamitti paaswoordii Facebook keenyaa jijjiirra ka jedhu isin garsiisa jechuudha. Setting ma keessa galla. Egaa setting keessa gallee kaanee security and login ka jedhu kanarratti tuqne jechuudha. Egaa asee kan haala kanaan eegatu inni kaanii kun asirra argaa jirtan jedhee change password ka jedhu kanarratti tuqne jechuudha. Egaa iddoo kanattis Facebook keenya password kana dura fayyadamaa ture. Current password ka jedhu kanarratti password dura fayyadamnu asirra galchina. Kan new jedhu kun immoo password haaraa kan amma galchuu barbaannu akkasuma immoo irra deebinee yeroo lammaffaaf asitti password haaraa san galchina jechuudha. Egaa haala kanaan galchinee xumurree kaane Facebookin save change ka jedhu qofa tuqna. Egas booda jijjiirree jirra jechuudha. Anamma kanaaf maqaa fi kanallee waan jijjiiruu hin barbaanneef haala kanaan isin garsiisa jechuudha. Isiniif gala jedheetii yaada. Egaa haala kanaan maqaa Facebookii fi akkasuma immoo paaswoordii keessan jijjiirachuu dandeessu jechuudha. Egaa hordoftoota tiyyaa viidiyoon kun akka isinitti tolu abdiin qaba. Namoota Facebook viidiyoon kun bira hin geenye viidiyoo kana biraan gahuun akka isaan irraa baratan gochuu hin dagatinaa jechuudha. So viidiyoo biraatiin hanga walitti